abbaa koo abbaa jechuun naaf warqeedha. Warqeessa gatii cimaa albuunni gatii qaalii maaltu sichiin wal simaa. Anaaf buutee baata dafqa kee xuruurfachaa miidhamtu sin himadhu duksitee qulqulfachaa. Aduu keessa dhaabbattee gaadda sana dhaabda anaaf dachaa buuta anaaf gaara si yaabda. Ati gaafa gaddaas na ilaaltee obsita inni ciirre nyaara kee gaafa gammachuus qasiin wajjin kolfita na dhokfanne faana kee. Mucaa koo leenca koo naan jetta malee nama moggaasne maqaa badaa. Iddoo itti na abdatte sana gonkumaa hin hanqadhu anis siif ga'uu yaada. Yeroon dogoggorus gorsitee na deebista hiikamtee na naasisu. Yoo dhabdees dhiqeeffattee anatti bitta malee tasa'aan nan darsitu. Abbaa koo sanyiin ati facaaste biqilee utuu hin marginii dadhabbii kee utuu hin galfatin ija maas hin arginii.